Dhimmi torban tokko lama darban kana keessa ajandaa ijoo yookaan ajandaa guddaa ture dhimma Obbo Lammaa Magarsaati. Obbo Lammaa Magarsaan walitti baquu dhaabolee Adawaawayii kana waan fudhatan hin fakkaatanii. Turtii yookaan gaaffiif deebii voa waliin taasisanii irrattis ejjennoodhuma kanaadha kan isaan mirkaneessan. Mee ija nama siyaasaa xiinxaluutiin ejjennoo Obbo Lammaa kana akkamiin ilaalteeti? Ejjennoo isaanii dubbachuu dura galata galchuun barbaachisaadha Lammaa Magarsaatiif. Waggoota digdamman soddomman darbe kana keessatti biyya kanaaf, uummata kanaaf, Oromoo qofaa miti, biyyattii Itoophiyaa jedhamtu kanaaf waan Lammaan godhe namni godhe waan jiru natti hin fakkaatu. Yeroo qeerroonii fi sirni sun wal dura dhaabbate, biyyi kun gaaga'ama guddaarra bu'uudhaaf qeerroonis of duuban deebi'u, sirni sunis karaa itti ba'u dhabetti, qeerroo faantummaa agarsiise, EPRDFis safe exit kan uume, biyyattii tana wal waraansa hamaarraa kan hambise ejjennoo Lammaa Magarsaa fudhateedha. Kanaaf galata guddaa nama maluuni. Oromoonis galateeffataa jira, ni galateeffatas. Oromoo irraa galata qaba. Ihaadeg irraa, Ihaadeg daaraa ta'uu irraa kan hambise Lammaa Magarsaati. Gara Amaaraatirraa gadduudha. OPDO uummanni keenya diinoffetaa xireeffataa ture san hireen lammataa akka kennamuuf kan godhe namoonni baay'een duuba haa jiraatan malee Lammaadha. Kanaaf ammas sanuma mirkaneessa natti fakkaatan. Akka namoonni gariin jedhan hin morminee har'a dubbate, kun soba, nan beeka. Nama akka kiyyaa kan waan itti mul'ate dubbatuu fi dura dhaabatuun maqaa balleessuudhaaf yoo yaalan rakkoon qabu. Lammaa maqaa balleessuudhaaf yaaluun garuu nama biratti, Rabbi birattis dhugatti nama wal gaafachiisa. Waan amma deemaa jiru kun hunda keenya dura namni morme Lammaadha, nan beeka. Waan Lammaan waggaa tokko walakkaa obse ilmi namaan obsu, dhugaan siin jedha. Ilaalcha qofa osoo hin tahin dhiibbaan irratti godhamaa ture. Oo dubbatan waan namatti toluu miti. San hunda obsee dubbatee jeequmsa hedduu kaasuu danda'a ture. Paartittii bakka lamatti adda baasuu danda'a ture. San hunda dhiisee garuu erga isaan fixatanii booda ejjennoo isaa ibsuun Abiyyiifis, ODPfis, Bilxiginnaafis gumaata guddaadha kan buuse. Nama bilchina guddaa qabu, nama obsa guddaa qabu, sabboonummaa qofa osoo hin ta'in jaalala namummaa guddaa qabu. Dabballoota ODPtiif gorsi an qabu, be careful. Namni nama isaan godhe, dhugaan siin jedha. Namni Oromoo keessatti har'a akka isaan mataa ol qabatanii isaan deeman godhe more than anyone Lammaa Magarsaati. Garaagarummaa fedhas yoo qabaatan kabajaa san ibsuu danda'u qaban. Kabajaa san yoo ibsan garuu dhugaa galchuudhaan malee akka waan inni hin morminitti sadarkaa isa qofaa miti, hogganoota baay'eedha. Sobdi beektaa, soba Wayyaaneen waan isaan barsiifteef san dhiisuu didaniiti malee koree hojii raawwachiiftus ta'e central komitee keessaa waan kanatti amanee kan deeggare nama tokko lamaa hin gahu. Mormaa turan. Ejjennoodhaan garuu no kan jedhe naamusaan Lammaadha fi namoota muraasa. Ejjennoo isaa san isaa kabajanii, innis kabajee fi deemaa eege jedheen booda ololli kaadiree keessatti oofuudhaaf deemanis, humnoota nafxanyaatti fayyadamanii wanni isaan godhaa jiranis is unacceptable. Humnoonni gara kaan jirani, warri sirna durii deebisuu barbaaduu fi warri abbaa irree uumuu barbaadu, maaliif akka itti dubbatan naaf gala. Dhugaa waan himeef shira jiru baay'ee hin dubbanne, hin dubbanne. Hin fudhadhu jedhe malee maaliif jedhee baay'ee keessa hin deemne. Osoo dhiibuu baatan immoo gaariidha. Norweetti waan akkana na gaafatanii, rifeensa garii manatti addatan, garii barber shop mana rifeensaa geeffatan. Rifeensa baay'ee manumatti odoo haadamee gaariidha. Gadi baasuun hin barbaachisu. Maaliif, obboleeyyanuma waan taaneef. Kanaaf ejjennoo fudhateera. Anaaf haaraa miti. Hooggansa Oromoo waliigalaatiif haaraa miti. Waan nama miidhessu waan qabu natti fakkaatu, dhugaa dubbanna. Eega isaan General Assembly godhatan yookiin immoo yaa'ii erga isaan godhatanii booddee Erga isaan dhaaba dhaabbatanii booddee jeequu danda'a ture, irra dhaqee adda facaasuu danda'a ture. Haa godhatanii, jaallan qabsooti, ilaalchi kun hin ta'e jedhan haa deemanii. Ani immoo ilaalchi biraa qabadheen uummatatti makama jedhee eegeen tarkaanfii fudhatee booddee kabajuufii qaban malee gara ololaatti deemuun gonkumaa sirrii miti. Gara fuulduraa maal godhaa isatu beeka, isatu murteeffata. Garuu akka diinonni Oromoo jedhanitti seenaan Lammaa Magarsaa asitti waan dhaabatu natti fakkaatu. Shoorri inni uummata kanaaf godhus asirratti waan dhaabatu natti fakkaatu. Gara fuulduras muuxannoo inni qabuun, cichoomina cimina isa qabuun gara fuulduras uummata kana tajaajilu waan itti fufu natti fakkaata. Dhaamsi ani uummata duratti isaa dhaamus, uummata kana dirreetti hin dhiisin. Waan dandeessuun, waan beektuun, karaa natti fakkaata jettuun, jaarmaa natti fakkaatu jettuun, beekumsi kee, muuxannoon, ejjannoon kee saba kanaaf gara fuulduras hin barbaachisaa, itti fufi kan jedhudha. Gama kan biraatiin amma tarkaanfii isaanii yookaan ejjennoo isaanii kana yeroo isaa kan eeggate miti qaamoleen jedhan jiru. Dursee beeksisuu yeroo ture, obbo Lammaan dursanii beeksisuu ture. Sababni isaas obbo Lammaan nama uummanni ilaalaa tureef amanee amanaas itti kennatee wajjiniin socho'aa ture waan ta'eef, amma erga wanti hundumtuu dhumee booda waan kana gadi baasuun isaanii sirrii miti yoo jedhanis jiru hawaasuma keessaas. Maal jettati kanarratti? Naa gala maaliif akka jedhan. Bilchinni Lammaa immoo saniin madaalama. Nama ofittoo akka hin taane. Akka namni yaadu inni baay'ee walitti hin dhiyaannu akka namaatti. Jara kaaniin walitti dhiyaadha namaanis yoo ta'e. Fagoorraa garuu waan ani isa keessatti argeen qaban ture. Nama ofittoo, selfish akka hin taane. Nama miiraan deemu akka hin taane irra deebi'ee mirkaneesse. Akka immoo namoonni jedhanitti dursee osoo dubbatee jiraate, dubbateera baay'isawwee. Hoggana wajjin, Abiyyi wajjinis marii guddaatu godhamaa ture. Kun waan dhoksaatii miti. Anis waan hin beekudha. Wantoonni Lammaa Magarsaatiin dhiisi nama biraatiin malle baay'een godhamaa turanii obseeti kan darbe. Maaliif, sagaleen isaa maal jechuu akka ta'e paartii isaatiifis, jaallan wajjin qabsaa'aa tureefis, uummata Oromootiifis, Itoophiyaafis inni waa dubbachuu maal jechuu akka ta'e waan beekuuf, toltuu fi hamtuu dhuftu madaalee waan deeme natti fakkaata. Dhuma irratti garuu ifa ture. By the way, ifa ture. Abiy Itoophiyaadhaaf fi paartiif isaaf waan ta'u maal akka ta'e lafa kaa'ee deemaa jira. Lammaanii fi warri wajjin jiru no jedhanii jiru. Wal dura dhaabbannaa bifa kamiiti? Wal qabanii wal kuffisuu wayyamoo, haa deemu motora uummanni haa murteessutti deemuun kami kan jedhu laalee, obsa guddaa, akkuma siin jedhu, obsa guddaa, cimina, bilchina nama kanaa waan agarsiisu natti fakkaata. Rakkoon adda addaa uumamuu danda'a jedhee waan yaadeef, maturity guddaa, wisdom guddaa agarsiiseeti. Ammallee ani miidhaa guddaa waan uume natti fakkaatu. Ejjennoo fudhateera. Ejjennoo qabu san himeera. Himuu dura garuu wayi waateera, beektaa. Baay'ee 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 wayi waate. Ani namoonni amma paartii san keessa jiran haqa jallisanii surprise na godhu. Baay'ee wayi waate. Dhuunfadhaan, one on one, groupii xixiqqaadhaan baay'ee kan dubbate. Central committee irratti hin dubbanne, sirriitti kan dubbate. Kan Ihadeg irratti dubbateera. Booda garuu okay ooffadhaa jedhee General Assembly hin dhaqne, yaa'ii hin dhaqne. Booda isin deemmadhaa jedhee ejjennoo isaa uummatatti hime. Selfish ta'uu dhabuu isaati kan agarsiisu. Odoo dantaa ofii ilaallate, paartii san irratti wal qabnee paartii sanii micciiree harkaa fudhadha gara sanitti odoo jedhe, wal qabuu fi wal micciiruun sun rakkoo Oromoo fi saba biyya kana irratti waan buusu waan beekuuf of sacrifice godhe. Sadarkaa itti baay'ee dhiibamee, ittiin salphifamutti, ittiin deemamee, doorsisni adda addaa irratti godhamaa ture. Kana hunda obsee, nus keessa turre, dubbachaa turre, waan tokko tokko qabbaneessaa turre. Booda garuu waan sammuu isaa wajjin jiraachuu waan qabuuf, uummata kanas waa akeekuu waan qabuuf, akeekee dubbatee jira, kana fudhachuudha. Paartiin, warri paartii dhaga'eera, hin sirroofne jedhan, waan sirraa natti fakkaatu karaa sanii adeemanii, inni immoo karaa itti fakkaatuun warra isitti fakkaatu wajjin gara fuulduraatti deemuudha malee, waa lamarraa of eeguu barbaachisa. Warri gama safan of eeggannoodhaan galata isaa qabu galchaa, garaagarummaa ilaalchaa jiru bifa naamusaa fi wal kabajaa qabuun dhiyeessuu, gara isaas warri jiran gara kaan irratti waan wal madeessuu fi wal diigu iccitii baay'ee wal keessaa qabu. Murna yookiin immoo garee baay'ee wal amanaa turee fi hojii guddaas hojjetaa ture waan ta'eef, hariiroon namummaa, hawaasummaa, Oromummaa sun osoo hin tuqamin ilaalcha lamaan kana gabayaa yaadatiif dhiheessanii deemuun barbaachisaadha. Akka yaadutti immoo jara lachuu waan hin beekuuf gara walitti bu'iinsa hamaatitti hin deemu, nullee itti hin dhiifnu, garasitti hin deemamu. Jarruu lachuu waan kana hooggananii deemu, kanumaan deemuutu gaarii natti fakkaata. Dhimma obbo Lammaa kana keessaa osoo hin bahin, ejjennoo isaanii kana miidiyaatti ibsanii bariisaa yookaan guyyaa lammataa natti fakkaata. Jila tokko qabatanii gara Ameerikaatti imalanii, Ameerikaatti simannaa ajaa'ibaatu taasifameef obbo Lammaadhaaf. Ameerikaan maal hojjetaa jirti? Waan hojjetaa jirtu siitu beeka, garuu annan gammade. Waan biyya isaa keessatti, saba isaa keessatti isaaf malee hin argatin waan galchaniif biyya itti guddadhe nan galateeffadha. Lammaan waan galata biyya kanaaf godheef, none of us have done it, waan inni biyya kanaaf godheef, obsa guddaadhaan, bilchina guddaadhaan qabsoo Oromoo ofitti qabe, sirna wayyaaniitti irraa ce'umsa kana fide, har'a immoo yeroo dhiibbameeti rakkoon irra ga'etti obsa guddaadhaan deemee asiin ga'uu isaatiif beekamtii, kabaja guddaa guddaa, kabaja fakkeessoo osoo hin ta'in kan dhugaa isa barbaachisa. Kanaaf warri Ameerikaa bifa saniin guddisanii hin beeku immoo. He is the man who saved Ethiopia. Abbaan fedhe waan fedhaa jedhu. Nuyi fincila keessa turre faarfamuu dandeenya. Warri biraa garuu dhugatti biyya kana kan badii guddaa oolche bilchina namummaa isaati. Kanaaf warri Ameerikaa waan san hubataniiti malee ministeera ittisaa biyya kamiitiifuu waan akkanaa hoggaa godhan argee hin beeku. Sanuma hamilee isaa eeguudhaaf waan godhanii fi dinqisiifannaa isaa qaban agarsiisuudhaaf waan godhanitti fakkaata. Kanaan nan galateeffadha. Ergaan inni dabarsu immoo, I think, ifa natti fakkaata. Namoota warra laaluu qabuuf, I think, ergaan isaa ifa natti fakkaata gara hedduudhaan. Obbo Lammaan hojii gadhiisuuf xalaa galfatanii aangoorraa kaafamanii olollee jedhus jechuun yaadonni jedhanis deemaa jiru. Kunoo hammam qabatamaadha wanti ta'e keessa beektu jira. Ejjennoo addaa qabachuun isaanii hoo waan sadarkaa sanaan ga'uudha? Ani qabatamatti waan hin beeku hin qabu. Ejjennoo addaa qabaachuun aangoorraa buufamuus ta'e aangoo gadhiisuudhaaf barbaachisaa ta'e natti mul'atu. Kana egaa warra isaa fi warra mootummaatti murteessa. Garasitti waan deemu natti fakkaatu. Olola baay'eetu geggeeffamaa jira. Miidiyaan jara gaazexaan haa ta'u, matseetiin haa ta'u, reediyoon haa ta'u, namni waan jarri deemuuf hagammaan hubatin Lamma irratti hubachuu qaba. Lammaan akka keenya gadi ba'ee isaanii atakaaroo keessa hin seenne. Garuu ololli maqaa balleessii isarratti godhamaa ture. Jara keenya tokko tokkoon harka ol keessa naqatanii godhan. Jarri kun nama Oromoof dhaabbatu, nama dhugaadhaaf dhaabbatu kamiyyuu akka hin fudhannee fi balleessuurraa of duuba akka hin deebine kan ragaa bahedha. Humna akkamiitiin wal dura akka dhaabannus namni keenya sirritti waan hubatuu qabu natti fakkaata. Argeera olola tokko tokko fa'aa kan jarri beekuu hin dandeenye, namoonnummaan isaan morman feed godhan soba. Lammaa naannummatti dhiibuudhaaf yaaluun sabboona akka isaatu jiru kijibduun hin kijibduun disii. Wanni har'a isarratti duulamu akka dhuunfatti waan isa jibbaniifi miti. Ejjennoo Oromoo waan calaqqisiiseef. Ejjennoo wareegamtoonni keenya waggaa 50f irratti wareegamaa jiran san ganuu didee dhaabbatee waan falmee fi duulli kun hundi kan irratti godhamaa jiru jechuudha. Kuni garuu akka isaan yaadanitti Oromoo keessatti kan isa jibbisiisu ta'ee natti mul'atu. Durirraa kaasee warri hoggana Oromoo irratti xiyyeeffatu wanni isaan hin hubatin, Oromoon waan tokko hubateera. Namni isaan faarsan yeroo hunda ija shakkiitiin akka ilaalamu ta'eera. Namni isaan abaaran immoo Oromoo onnee keessa akka gadi seenu godheera jechuudha. Duulli torbanoota darbe kana keessa irratti godhame, Lammaan duruu onnee Oromoo keessa jira, dhuka Oromootitti akka gadi seenu kan godheedha. Kanaaf ammoo dhaloonni ilaalaa dhufu waa baay'ee barachuu danda'uudha qaba. Jarri haga fedhe Lammaa bara darbe faarsaa turan. Har'a garuu ejjennoo inni fudhateen, har'a qofaa miti, baay'ee itti duulaa turani. Erga inni dhimma Oromoo irratti cichuu eegalee as baay'ee irratti duulaa jirani. Duris akkasumara jaalarraa hin qabani. Ammas duula bifa saniin ittiin deemaa jirani. Duulli amma aangoo gadhiiseera, ari'amuuf deema. Suni waan akkasiitii miti. Waan hamilima isa buusuudhaaf, gadi xiqqeessuudhaaf wantoonni adda addaa yaalamanis baay'ee, by the way, odoo miidiyaatti hin godhamin dura keessa keessa isa xiqqeessuudhaaf, hir'isuudhaaf, bifa hamiitiin, bifa komiitiin olola baay'eetu godhamaa ture. Saniifis hin jenne, waan baay'ee obse, jecha takkaan miidiyaa daqiiqaa 5tiin cabsuu osoo danda'u callisee darbuun isaa nama kanaaf kabajaan isaa nu qabnu akka dabalu kan godheedha. Gara fuulduras ani dhaamsa Oromoo qabu tikfadhaadha. Once in a century dha namni akka Lammaa biqiluun, dhugaan siin jedha. Namni hoggaa dubbatu jechi isaa lakkaa'amtee dhuka namaa seentu, ani namoota miidiyaatti illee dubbadheen ture yeroon Ameerikaa turetti. Gaafa Lammaan gadi bahee "Gooftaan keenya uummata keenya" jedhe, "Sabboonummaan keenya wabii qabsoo keenyatti" gaafa inni jedhe irraa fe'an biyya alaatti. Oromiyaa keessa, keessattuu sirna san keessa namni akkanaa bahuun dhugaan Oromoo galte kan jedhu kan ani fudhadhe. Ammas taanan dhugaa Oromoo san galche, uummanni Oromoo tikfachuu qaba. Warri isaan waliin galles walii galuu dhabuun humaa rakkoo hin qabu. Lammaa xiqqeessuun garuu of xiqqeessuudha, sitti adeema. Warri alagaa bira deemtanii Lamma hamattan, of hamachaa jirtan, of nyaachaa jirtan, of faccaffisaa jirtan. By any means namni beeka dhiirummaa isaa, murannoo isaa sirritti waan beekuuf, gaafa isaa hamattan isin madaala, of xiqqeessitan. Irraa deebi'a. Garaagarummaa yaadaa jiraate yaada san mormaa, san bira tarree garuu xiqqeessuudhaaf yaallan ufuma xiqqeessitanii isiniif isin milkaa'u jechuun barbaada.